Ani mana kana erga dhufee baatii waggaa tokkoo fi baatii torba. Mana kanatti dalagaan baay'ee ulfaata. Haa ta'uutii garuu waa hundumaa dandamadhee jiruun mo'adha jedhee kan kaasinaan jedhan kaasee kan fuudhinaan jedhan fuudhee kan hojjedhunaan jedhan hojjedhee waa hunda danda'een waggaa tokkoo fi baatii torba guutee jira. Madaamiin too baay'ee na jaalatti. Sababa ani hojii ishee hojjedhu waan hundumaa hojjedhu yoonaan jettu tole jedhee waan an hojjedhuu fi sirriitti na jaalatti. Ani nan gala yoon jedheen akkan galu hin dhaga'uu hin barbaaddu. Akkuma ishee bira hojjedhu barbaaddi. Isarraan immoo abbaa manaa koo akkan fidadhu barbaaddi. Abbaa manaa koo fidadhee asitti akkas wajjin hojjennu barbaaddi. Abbaa manaa kee natu sii fida. Hojiis natu galchaa. Atis hin galtu asuma teechuun naan jette. Ani immoo abbaa manaa kootitti hin himne. Sababiin isaa abbaan manaa koo yoo dhaga'e nan dhufa naan jedha. Baay'ee na rakkisa. Garuu nama waan taaneef gaafa as dhufne tasa yoo walitti buune mana gandaa jirra. Akkaman godha yaaddoo natti ta'e. Mee waanaan jedhi jettee obboleettiin teenya takka gaafii na gaafatti. Mee isinillee saanduqa koomentii jalattis barreessaa fi anis yaada mataa kootii nan qoodafi jechuudha. Egaa nagaallee hin dagannee ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa qabu nagaa fayyaa koo. Egaa warroonni mana keenya faarawaa taatan like, share, subscribe godhaatii walee teechan tana guddifadhaa isiniin jedha. Walee teechan guddifadhaadha. Guddifadhaa bakka ol fuudhati 20 galchaame subscribe. Waleen teechan viidiyoo isin fayyadu malee viidiyoo garagaraa viidiyoo tiktookii odootti hartee qaata 30 dabarti jechuudha. Ittiin hartu waan akkasii obboloota koo fayyaduun qabaa jettee waan obboleewwan ishii fayyadu qofa jechuudha kan isiniif fiddu gizee dadhabde tasa viidiyoo namaatti dabalti isiniin jedha. Egaa amma garuma viidiyoon sin dabarsa. Viidiyoo kana keessatti obboleettii koo asiqiitii maaragaan dhaggeeffadhu. Jalqaba irratti ati maqaan kee maqaa warri keessii baase caaltuu, caalii, bilisee, roobee, roobdudha yookaan garuu mana san keessatti eenyu jedhamtee yaamamta beektaa? Kaddaama sin jetti madaamin innaa hoo na jaalatti jette namummaa keessa jaalatti mee gaaf tokko na dhukkuba jedhi hojii ishii san dhiisiti guyyaa guutuu kutaa kee keechaa hin ba'inii kutaa kee keessa ciisaa oole akka ishii shaayii sii dafistee sii fiddu laalta akka ishiin bishaan birciqootti qiccee sii fiddu laalta mukaan kana sii godhuu miti hojii dheeffa ciiftaa ka'ee hojjedhu jettee meeshaa kushiinadhaa gadi guurtee kaanas bulchitee yeroo ati dadhabdee kaatee kushiina dhaqxu komadiinoo keessatti meeshaan takka hinaaf guutee hin dhixxuhaa tokko jedhe. Inni lammaffaan jarri hin galla jecha jedhu hin jaalattu. Haa ta'u galeen deebi'adha jecha jedhu jala buusuun dirqama keenya. Deebi'uudhaan nu eeggatu waan ta'eef. Jarri umurii keenya guutuu isaanii osoo hojjenne sarraatinyaa isaanii odoo taane hojjettuu isaanii osoo taane qofa jaalatu malee ofii keetii akka madaamii taatu hin barbaadan. Kanallee sirriitti hubadhu. Inni sadaffaan abbaa manaa kee biyyarraa fidda. Abbaa manaa kee yeroo biyyarraa fiddu sanii asitti kabajaadhaan abbaa manaa koo wajjin jiraadha jettee yaadde sitti nima dhaggeeffadhu. Osoo namni dhirsaafniitiin wal bira deemee wal bira buluun dirqama. Erga biyya tokko keessa jiraate osoo gaaf tokko dhaxxee bira bulte gaafa lammaffaa jecha hin taane sin jedhu. Inni sadaffaan inni abbaan manaa kee har'a biyyatti maqaa bareedaa qaba. Gaafa biyyarraa dhufee mana sangale Aamel jedhamee yaamama maqaan isaa gara sarraatinyaatti. Haadha manaa fi abbaa manaatiin sarraatinyaa taatanii as jiraachuu irra inni biyya Itoophiyaa taa'ee waan ati itti ergitu kan osoo irraa hin balleechin siraatan hojiirra yoo oolche jijjiirama yeroo gabaabate. Haadha manaa fi abbaa manaa jidduutti walii galtee yoo jiraate dhugaan siniin jedha obboloota koo wanti hin jijjiiramneef hin jiru. Kana asitti hojjettee irratti ergitu inni faayidaarra yoo oolche osoo hin balleechini dhugaan sin jedha obboleettii koo iddoo guddaatti argamtu. Hojii inni achitti lafa wayii magaalatti bittanii mana xiqqoo irratti ijaartanii gibbii san keessatti odoo dalagaa uume inni jijjiirama guddaa fiduu danda'a. Sirra immoo isatu hojjeta. Dhugaan siniin jedha. Har'a birrii 600 biyya Arabaa teechee argachuu irraa birrii 10,000 Itoophiyaa
teechee argatte santu irra boqonnaa sammuuti. Kanaafuu obboleettii koo hin dogongoriin akki har'i yaadde kun boru faallaa ta'e sitti dhufa. Abbaa manaa keenya kijjootellee biyyarraa hin fidin. Yoo danda'ame ofii keeti waggaa tokkos ta'u dabaladhuuti hojjedhuuti jireenya kee fooyyessiiti gara biyyaa gara abbaa manaa keeti kabajaan deebii isa wajjin jiraadhu malee gaafa isa biyyarraa fidde rakkoon gurguddaa si mudachuu danda'a. Asitti kan dhufu sarraatenyaadha. Biyya kam akka jirtu situ beeka. Biyya Saawudii kana keessatti baay'ee shamarrii fi dhiirri baay'ee ulfaata. Asitti inni mazra'aa iddoon ijoolleen dhiiraa jiraatan ija kiyyaan allaale bakka garaa nama nyaatu. Yoo minaalbaata warroota istiraahaa akka carraa jarrati bira jirtu istiraahaa qabaatanii istiraahaa san keessa kan hojjetu yoo ta'e alatti dhugaa isiniin jedhan mazra'aa yoo ta'e iddoo urfaa iddoo waan baay'ee surur nama jedhu jarri kiyya kunis mazra'aa qabu yeroo baay'ee nan deema baay'ee nama jibbisiisa. Sarraatenyoonni achi taa'an ijoolleen dhiiraa baay'isanii garaa nama nyaatu. Sarraatenyaa arabdoonni akka manatti hin dhiyeechine ni beektu sinillee sirriitti hubattu. Inni biraa immoo warroota re'ee eegan yoo laaltan warroota gaala isaanii eegan yoo laaltan biyya aduu kana keessatti gizee aduu odoon jedhin gizee o'aa odoon jedhin gizee qorraa odoon jedhin gizee roobaa odoon jedhin isa keessa nama fakkaatan saree fakkaatanii jiraatu. Kana yoo yaaddan biyya arabaa sijjammar dhiiraaf immoo baay'ee ulfaata. Dhiirri Itoophiyaa keessa taa'ee odoo maaragaan hojjete hojii jira. Shamaraafuu ulfaatee jira yeroo ammaa. Isaan afaan damma dibatu aga waa hundumaa harkaan nama gata. Ana mataa kun kadhachaa turan jarri kun hin galinii abbaa manaa kee asitti fidadhuuti asitti waa hundumaa nuti sidan arabaakii anis sarraatenyaa abbaan manaa koo sarraatenyaa idimee keenya guutuu isaanii sarraatenyaa bashqaaraa akka taanu kaddaamaa akka taanu barbaadu malee hojjennee akka jijjiirree biyya keenyatti fataa jennee jiraan nu barbaadan. Biyya ormaa keessatti abbaa manaa kee fiddee fiduu baatte gammachuu hin qabdu jechuudha. Tirfiin aarii irratti aarii ofii dabalta malee wanti of fayyaddu tokkollee hin jiru. Kana beekaati warroonni abbaa manaa koo yoo nan fide bakka gammachuudhaan jiraadha jettanii yaaddani dhugaan isinitti hima dafnee hojjennee abbaa manaa keenyatti galuudha malee abbaa manaa keenya finnee asitti bu'aan tokko hin jiru. Jijjiiramni Itoophiyaa keessas hin jira. Garuu namoonni hedduun Itoophiyaa osoo hin taane biyyoota Arabaa qofa irratti jijjiiramni jira jechuu danda'u. Jijjiiramni sammuu qofaadha. Yoo sammuun kun jijjiiramne birriin eenyullee jijjiiruu hin danda'u. Yoo sammuun kun birrii harkaa qabu san akkamitti akka itti fayyadamu hin beekne har'aaf harkaa qabaadhee bittinneechee hiriyoota baay'isee akkuma barbaade ta'ee yoo nan kan oolu ta'e birrattiin ilmi jette. Garuu birritti beekee yoo hojjete ilmi namaa birriin kumni shantamni jiruu ilma namaa ni jijjiira. Yeroo ammaa kana jireenyi qaala'e jedhanii warroonni biyyaa baay'een isaanii kan dubbatan haala hojii wallaalaniiti malee jireenyi biyyaa yoo qaala'e atis qaala'e jireenyi qaabsudha. Jireenya wajjin qabsaa'e waan hojjettu haaromse hojjedhu wanni hin jijjiiramne hin jiru jechuudha. Kanaafuu an akka mataa kootii obboleettii koo abbaa manaa kee fiddee atis abbaan manaa keetis biyya ormaa biyya alagaa keessatti rakkachuurraa ati hojjettee gara biyya abbaa keetiitti galtee isa wajjin jiraachuun irra filatamaadha. Jedhee sana yaada maaliif nama lamaan kaddaamaa ta'anii mana namaa keessa hojjechuurraa tokko achitti hojjetee tokko asitti hojjetee wal jijjiiranii gara biyyaa galanii wajjin jiruu gaarii yoo jiraatan irra bareeda siniin jedha. Dhugaan siniin jedha ani ijoollee dhiiraa yoo ilaalu gizee achitti jarri kiyya ijoollee dhiiraa sarraatenyaa dhiiraa ni qabu. Buna daffisi keessummaan ni dhufa jedhee namichi gizee sarraatenyaa dhiiratti dawwalee yoo nan dhaga'u akka waan naan jedhanii wati siiqiqin jedha jechuudha. Baay'ee ilaalchi isaan namaa qaban ilaalcha namaatii miti silaa hin beektu obboloota koo ilaalcha har'a isaan nuu qaban ilaalcha namummaa keenyaa miti ilaalcha hojii keenya qofa jaalatu humna keenya qofa jaalatu malee taasaallee namummaa keessa jaalatanii hin beekan eenyummaa yoo duute gadi baatan si gatu yoo dhimamtes yaada ciisti kan hojjedhu siin jedhu. Siif galee mana yaalaa si geechanii yoo mana yaalaatti deebite hojii kumaatamatu manatti si eega. Dhimamee tanan bar mana yaalaa deeme jettee dhuftee hin ciistu hojii isaanii sanitti deemta jechuudha. Boqonnaa guyyaa takkan argattu. Ilmi dhiirallee gaafa asitti dhufe akkasitti hojjeta biyya Arabaa. Kanaafuu yaa obboloota koo akka mataa kootti akka yaada mataa kootti obboleewwan keessan biyyumatti jabeeffadhaa. Abbaa manaa keessan biyyumatti jabeeffadhaa. Yaada gaarii qoodaa fi akka inni jabaatee hojjetu yeroo hundumaa dubbii gaarii haasawa gaarii babbareedduu itti haasa'a. Karaalee ilmi namaa jijjiiramuu danda'u wantoota ilma namaa jijjiiramuu danda'u itti haasa'aati akkamitti akka hojjechuu danda'u fi yeroo hundumaayyuu waliigaltee jidduu lamaan jirutti uumaati. Karoora godhaati haala saniin jireenya keessan fooyyeffadhaa malee akkuma isinitti dhufetti waanuma isinitti fakkaate jettanii booda jiruu keessanillee balleessuu dandeechuu kun yaada mataa waleeti. Isinillee warroonni hiriyoonni koomentiroonni obboloota koo hordoftoonni koo obboleettii keenya kanaa
koomentii yaada mataa keessanii barreessaa fi haa fidattu jettumoo haa dhiistu jettumoo mee anarra immoo namni yaada bal'aa qabdan ni jirtu waan ta'eef koomentiidhaan ibsaaf isiniin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoo har'aaf qabadee dhufe asumarraa nan goolabaa turtii na wajjin gootaniif galatoomaa isiniin jecha hanga viidiyoo biraatiif walitti deemtii turtii gaarii isiniif haa ta'u.